Hayyee. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Wabii nasta'iin alaa umuri dunyaa waddiin. Ikhwata al-iimaan. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Arraan tana insha Allah waan ajaa'ibaa takka qopheeffannee isinii dhufnee jirra. Namni isinii qopheeffatee dhufe sheeka keenya kanaa, sheeka keenya kanaanis wal bartanii akkasitti gama sheekaattiin isin dabarsa. بسم الله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Obboleeyyan kiyya qaqqaalii, duraan dursee istuudiyoo Hassee Show kana dhufee jechuun afeerraa kanaaf galata galatoomiin isaan jaa. Kanaafuu maqaan kiyya Yaasiin Ziyaan naan jedhani. Sheekallee miti, Yaasiin Ziyaan naan jedhanii. Mee wanni asitti na afeeres walumaan hubanna. Walumaan jirraa, hamma dhuma turtii teenyaatti nu wajjin tura. Jalqaba wanni insha Allahu irraa wal gaafannu, maa hiya arkaanul iimaan? Arkaana iimaanaa jechuun maal jechuun? Awwalan arkaana iimaanaa jechuun namni keenya arkaanul iimaanii kana ni beektaa. Islaama jechuun dirqama arkaanul iimaanii kana addaan baafachuun barbaachisaadha. Maaliifuu arkaanul islaamii shani, iimaaniin ammoo ja'a fi ihsaanni takka, waliin 12 jechuu. Aqiidaan 12 tan. Kana keessa ammoo arkaanul iimaanii irraa hin gaafatamaa jira. Arkaanul iimaan jechuun ammoo waajahatti amanuudha. Waajaan itti amantu kana akkamitti amantaa fi haala kamiin akka itti amanamuu qabu namni keenya hundinuu "Amantu billaahi wa kutubihi wa rusulihi" jedhee numa beekaa jechuu. Garuu immoo akkaataan itti sirriitti addaan baafatan kanarraa xiqqoo uummata keenya ni fayyadi jeettiin yaadaa xiqqoo addaan baasuun barbaada, guddoollee miti. Imaana jechuun maali yoo ka jettan taate, imaana jechuun annutqu billisaan jedhama. Jalqaba afaan, fakkeenyaaf tasdiiqun bilqalbi, qalbumaa waan takka dhugoomsuu jechuudha. Wannutqu billisaan ammaasis waan dhugoomsisan afaaniin dubbachuu fi wa'amalun biljawaarihi, qaamaanis dalaguudha. Fakkeenyaaf wanni afaaniin dubbatan akka qaraatii faa, wanni qalbiin dhugoomsan rabbiin kakkanaati. Rabbiin jechuun nu uume. Wayiin kana adda baafatteeti rabbitti amante. Imaana jechuun kana. Hayyee, katti aanu, kayfa nu'minu billah? Mee akkamitti rabbitti amanna? Jalqaba irratti arkaana iimaanaa jechuun.